بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته obboleeyyan kiyya warri guruupii tafsiira quraanaa jalatti argamtan hundi keessanuu baga irra geenye darsiin keenya har'aan tanaa darsii suuratul falaq bismillaahi irrahmaan irrahiim eegaltiin maqaa rabbii rahmata namaa godhuuti yookaanu maqaa rabbii namaaf rahmata godhuutiiniin eegala qul jii yaa muhammadu acuudu birabbi ilfalaq acuudu niin tiiyfama ji yookaan niin maganfadha jiin birabbi ilfalaq rabbii subxiitiiniin maganfadha yookaan rabbii bariisaadhaatiiniin maganfadha rabbii ifa bariisaadhaa nuu fideeniin maganfadha ka halkanirraa nu baase jechu rabbii dukkana halkanii sanir nurraa kuchiisee bariisaa yookaan ifa ganamaa nuu fideeniin tiiyfama ji'i yookaan immoo acuudu niin maganfadha ji'i yaa Muhammad birabbil falaq rabbii ifa bariisaadhaatiiniin maganfadhaa ji'i isattiin maganfadha ji'i rabbii ifa bariisaadhaa nuu fidettiin maganfadhaa min sharri maa khalaqa hamtuu waan rabbiin uumeerraa hamtuun hamtuu waan rabbiin uumee hundarraa min sharri maa khalaqa jechuudha hamtuu waan rabbiin uume hundarraa rabbittiin maganfadha wa min sharri gaasiqin hamtuun mallee halkaniirraa jeeni hamtuu halkaniirraa hamtuu halkan keeysa na mudatturraa idaa waqaba halkan sun hoggaa dukkanaahe yookaa hoggaa dukkanaan haguugame wa min sharri gaasiqin hamtuu halkan keeysaatirraa rabbittiin maganfadha yookaa rabbiiniin tiiffama idaa waqaba hoggaa dukkanaahe hoggaa halkan kun dukkanaahe haaya wa min sharri naffaathaati hamtuu waan tuttuftuurraahiis hamtuu waan tuttuftuurraahiis rabbittiin maganfadha fil cuqadi jechuudha haada keeysa haada keeysatti wa min sharri naffaasaati hamtuu hamtuu waan tuttuftuurraa warri saaxirtootaa tuttufuurraa hamtuu saaxirtoonni tuttufurraa rabbittiin maganfadha hamtuu warri falfala dalagu tuttufuurraa Rabbii ifa bariisaadhaa nuu fidettiin maganfadha. Fil cuqadi haada keeysatti ka tuttufanirra. Haada keeysatti ka tuttufanirra. Wa min sharri haasidin hamtuu haasidaatirra. Hamtuu haasidaatirraa Rabbiittiin maganfadha. Hamtuu histiitirraa Rabbittiin maganfadha yookaanuu Rabbiiniin tiiyfama. Rabbii ifa bariisaadhaa nuu fide saniiniin tiiyfama. Idhaa hasada hoggaa hamtuu isaa san mul'ise. Haasidni sun jechu. Izaa hasada jechuudha hoggaa hamtuu isaa san mul'ise yookaa hamtuu isaa san hoggaa dirree baafate yookaan hamtuu isaa san hoggaa natti yaade hamtuun isaa san natti tahuurraa yaa rabbi sittiin maganfadha jechu. Suuraan falaq suuratul falaq akkuma dubbanne Suuratunnaas keessatti gartee gaa dubbanne sababaan bu'iinsa isiitilleen akkaataa dubbannee dabarsine sani sababaan itti gartee suuraan lamaan tuni buute sababaa gartee gaa nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam sihiriin itti godhamuudhaati ka jenne sani gaariidha. Nabiyyiin sallallahu alayhi wasallam unzilat alayya alleyla aayaatin lam ara mithlahunna qat, akkana jee gaaf tokko, ani narra buufamte, ani narratti buufamte je halkan edaa kana, aayatoota hanga tokkoon narratti buufamee je, ka fakkaata aayota akkasii san hin qara'in takka hin arkin. Maal keeysatti jennaan gaa, dawooma isiin qabaachuu keeysatti, ija gartee gaa budaatirraa, saahirtootarraa, dhukkuba adda addaatirraa gartee gaa ammaan tana dawaa taatee waan ittiin tiifaman tahuu keeysatti jechuudha. Takkaa takka isin hagin argintu narratti bu'e je, qul acuudu birabbi ilfalaqii fi qul acuudu birabbi innaasi je duuba. وأخرج ابن نضريس وابن الأنباري والحاكم وصححه ابن مردويه في الشعب عن عقبة بن عامر قال: قلت يا رسول الله، osoo suuraa gartee gaa Yuusuf fi suuraa Huud na qaraasisiin jeen jeebar. Uqbaa kanaa jaabar, ergamaa Rabbii, mee na qaraasisi suuraa Huudii fi suuraa Yuusuf faa jennaan, فقال: يا عقبة، اقرأ قل أعوذ برب الفلق، سورة الفلق كان، قل أعوذ برب الفلق تنقرأ إن أنجي، فإنك لن تقرأ سورة أحب إلى الله وأبلغ منها. suuraa tana caaltu, ta irra jaalattu Rabbi biratti irra jaalatamtuu taate, ta irra gartee gaa waa hunda keessatti honga geessuu taate, suuraa kana hin qaraatu Quraana keessatti barnaan jeeje. فإذا استطعت ألا تفوتك فافعل. Aboo, yoo dandeeyse suuraan sun akkasiin dabarre naan jeeje, suuraan sun akkasiin dabarre, jabaadhuu suuraa san qara'ii naan jeeje. Akkasuma hadiisa biraa keessatti illee akki jee Ibnu Sacad: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا حابس، أخبرك بأفضل ما تعوذ به المتعوذون. Mee irra caalaa gartee gaa ati waan tiifamtu, warri wahii gartee gaa hamtuu irraa tiifamuu barbaadu hundi irraa tiifamuun tanamaa dawaa taatu sii hima naan jee. قال: بلى يا رسول الله. قال: قل أعوذ برب الفلق وأعوذ برب الناس، هما المعوذتان. Suuraan lamaan tuni isaan gaa tiisitoota ja'amani, isaan kana qara'inaan jeeje. Kanaaf gartee gaa suuraan tun, suuratul Falaqii fi suuratul Naas jechuun, mucawwizaa jedhanii, mucawwizataan yookaan mucawwizateenii jedhaniin, suuraa lamaan ittiin eegaa balaa ifirraa tiisan jechu, hamtuu addunyaa akiraadhaa ittiin tiifaman jechuudha. Kanaaf suuraa kana hedduu qara'uun gartee gaa barbaachisaa jechuudha. Suuraa kana qara'uun haalaan barbaachisaa. Akkuma gartee gaa dura dubbanne, yeroo eegaa halkanii, yeroo halkan rafanii fi akkasuma bakka deemanittis, bakka salaata boodattis sunnaa godhamtee jirti bakka adda addaatti qara'uun jechuu. Kanaaf gartee gaa suuraa kana qara'uun barbaachisaadha, haalaan gaariidha jechuudha. Darsiin keenya har'aan tanaa kana fakkaataa. Insha Allah darsiin dhufu nagaa walitti deebinutti nagaatti gaa jabaadhaati. Darsii teessan akka isin hin dabarre irra dhaqattanii waan takka akka fayyadamtan asumaan gartee gaadhaamsa. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب